Jibba jaalalaa jibba. Yaa warraa akkam cimaa seetanii jaalalaaf jibba jaalalaa seentanii jibbaaf jaalala laattanii gaaf tokko do argitanii akkam cimaa seetanii yaa firaa. Mana keenyatti koodee wal dhabdee camaddee wal qabdee ganda wal goote gurra wal hoote odoo boonyuu harqinee garaagarummaan akka hin jirre arginee obsa dabalachuu obsanii wal eeggachuu hiree dabalachuu dadhabaniit dibaa gandi dibee buqqisuun nu dhibee yoo kana hangafni manaa ba'e quxisuun nammoo ese. Garuu kun akkamiin ta'a mirgii fi bitaan eessa isaatu wal moo'a walillee gufa malee waliin kufa malee eessa isaatu garamiin kamtu mirga moo bitaadhatu eenyutu eenyuuf kooluu laatu kanatu na dhibee muddeetoo na qabe. Akkanatan salphadhe eenyummaa koon saalfadhe hoogganan gedduu rafee qullaattafe yaa firaa. Na jaaladhu ni jaalachuu tokko fedhee jiraachuu natti ta'e yaa firaa. Akkam cimaa seetanii jaalala jibba seentanii jibbaa jaalachuu beektanii oduu argitanii akkam cimaa seetanii yaa warra. Akkam godhee jibbu maal jedhee akkamiinoo jaaladhu akkam godhee jibbiin jibbuun jibban taatu na jaaladhuun jaalachuun onneen laattu kanati jettu na dhibee maalan godha na dhiise daraa kanan jaaladhuun jaallaa. Adaraa jaalala humnan godhini na jaaladhuu naan hin jedhini haadhaa na jaaladhuu kee jibbee sila jaalachuun na dhibee yaa koodee. Amma natti gamtu kaatee garaan koo sirraa fagaate ooltee bultee ganda taate jaalattee jaalala ani sirraan barre lolaa fi gaadii malee waa sirraan agarre. Rakkadhe naa gamnaan garaan na shiftoome asii dhamnaanin jaalala barbaacha garas deeme. Dhageechaa obbole hubattaa kanan ta'aa jiru kana qunqunfattaa. Rakkataan bulluqa safeeffataa dadhabaan bosoqqee dhadhaabbataa jibbamaatii garaa bal'adhee nyaarramaatii keessa koon dhiphadhee tumamaa rabbi qofatti madhee kan darbuuf waan hin dabarre kan jiru odoo hin agarre jiraachuu koo way beektaa raftee kaatee abjoottee akeektaa. Akka raagessaa booqaa akka budaa maqaa wanni hin taane natti ba'ee maqaa keen maqa natti ta'ee ol jedhee deemuu sodaadhee du'a dura biyyoo nyaadhee awwaala dura dhagaa baadhee bakka namaa hanqadhee mimmaan ho'aa haqadhee jiraachuu koo beektaa raftee abjoottee akeektaa. Maali? Ani maalan godhe kan mogoleen na bu'u maqaa keetiin kanan jiraa du'u kan ta'es ta'ee kan dides haa ta'u namni taa'ee maaf wal faana naasa'u. Amma yoomittan maqaa keetiin himamee dhiitama himamee hidhama hidhamees dhiitama. Kan wal lolessinii kan wal jibbu lafti bal'aan oduu jiru kan wal dhiibu quba walitti qabee baasaa gandi isin jee walitti isin kaasaa kan harka murusinii kanan du'u maaliif yaani? Maalu yaa jamaa
maaloo yaa jamaa maaloo yaa jamaa maaloo mala dhabe anoo mala dhabe anoo mala baasas dhabe maqaan daandirraa na qabe sirraa maal dhabeen isarraa maal qaba akkamin naatu obbolummaa dhaba duubatti na darbaa hiree korra ejjeta alaamanatti dhaabiina eeggata yaa jamaa maal si godheen maqaa keetiin himama maal ta'een jibba keetiin dhiitama jaalala keetiin dhaanama ija lamaan shakkama maalan godhe maalan gochuu dideyoo dhaloota sobuu hidda ofirraa qabuu naman baasu hin jenne jettanii mammaakne wajjin hin nyaanne malee wajjin hin dhalanne hin jedhamuu dhageenye akkamittiin obbolummaa waakka dhuree isa eessan naqee ofii garam goree obboleessaa miti jechuutti dhiigatu nu himaa obbolummaa himnaan uleetu na simaa badii maleen dhalootan dhaanama barri natti hir'ate tan tumama ati way beektaa way beektaan jedhe akka maqaa keetiif budoome siif jecha hiyyoome koolaadhee kokadhe namaa gadi ta'e namaa gadi taa'e jiruu harree jiraachuu tumamaatii baachuu kan kokadhee nyaachuu akkana waan fala saree seene huba wajjin nyaadhu odoon feene beektaa laata ati beektaa raftee kaatee abjoottee akeektaa harreen gogaa leencaa baachuu daljeesi foon qeerransaa nyaachuu hattuun addabaabayitti jiraachuu shiftaan magaalatti of galchuu galtuun maqaarraa si dhalchuu dhageechertaa laata quba qabdaa ammoo dhageechu way garaan si gaddaa akkan siin boo'atii siif boo'u halkan sitti abjootee barii siin ba'u akkan siif jecha sangoomee camadamu jaalalaan xannifamee jibbaan shigidamu beektaa ofii beektaa laata kun jiraachuu dhuguma beektaa yoos maafi na dheeffita imimmaan na ceeffita ulee na dhaansista tumama na gaansista maaf dhiirummaa koo qortaa achinarraa gortaa diidanarraa turta imimmaan koo galaana ta'ee yaa'ee rabbi dura ga'ee kiyyaaf keemoo kan biraa kama baaretan kam dhiisuudhaaf jira kamtuu diina kamtu ammoo fira tokko jaaladheen dhabe tokkichi jibbaa jaalalaan na qabe uggum yaana uggum yaasa gidduu rafee wayaan hanqate yaasa jaalalaa bahee jibbaa ammaarratte yaasa wajjin dhalatee halagate uggum yaana dhaqi atis na dheessitu ani sin dheessu jaalalli koo uumadha danda'ee sin dhiisu si jaaladhu moo rakkoo danda'ee ton ciisu gamanni gadadoo gama sirraan yaaddoo tokko natuu dhabe tokko anaa dhabe bitaa mirgaan na harkiste ilmaan ayyaana rakkiste jibbi jennaanin si jaaladheettu kan ammoo beektaatu egas maaliif odoo beektuu wallaalaa eenyumatti alaala taatee lubbuu toona qortaa jireenya nagaagaata maaliif bineensa guyyaa na nyaachista maaloo
maaloo yaa koodee maaloo harmi haadha teenyaa yaa argu yookaan du'i mujjaan sirra yaa margu jiraattee sin arganne dhufteetoo sin gammanne haftee uleen narraan qoorre dhabamtee ilaalchi narraan gorre du'i mee du'i dhuguman jedha du'i dhuguman jedha kanaare silas maal godha du'i si dhabeen hobbaafadhaa si boo'etan baafadhaa nan argamee gaafas maaliif akkan jibbamu maaliif akkan dhaanamu du'i mee du'i atis hobbaafadhutti dhiisii cinaacha tokkoon ciisii maal abbaasaa ol deemuu dadhaban gad deemuu raaga walaalan abduu himu jiraachuun kee yoona ajjeese duuti kee na fayyisinnaa moo gaafas ati duutu si faana na fannisinnaa kunoo kanatu na dhibe ulfa yaada koo na keessatti qabe yaa jamaa ofimmoo hammanaa socho'uu gadi bahanii dacha'uun sammuun sumaan hidhatinnaa takka takkaas akkas jenna argite as taa'een sumaalala guuraa si waaminsiin dhaadachaa jira as bahus baattu fullaatee akkanumattu goobanatti taatee hindu'inii lubbuunsa turtu namnis kan komatu lubbuu jirtu ammaaf yoo fagaattes karaan homaa miti hin fagaatin malee garaan gaaf tokko numa walitti dhufnaa jiruu arfiitti fufnaa haagii lubbuun teessa turtu nagaatti ammasittu